kaanee deemne deemne bu'aa nuti ittiin deebineen dhageenye paaspoortiin harka jira. Paaspoortii san eenyu erge? Siifanitti natu ergeemi? Odeeffannoo guutuu odeeffannoo qabatama qabu nurraa argachuu odoo dandeettan taammee bilbila. Yoo taammee waan isiniin jedhu kanaan ala isiniin jedhe, yoo bu'aa ani isiniifidhu kanaan alaan isiniin jedhe, akka namaatitti na lakkaa'inaa dubbii kana. Ati nama guddaadha. Tuulamaan jira. Isin warra namoota gurguddaa galgala kallattii nuu kaa'e kallattii keessan qabanne akka al hin seenne hin deemna jenne. Tuulama keessallee namni dhufuu qaba. Harargee keessallee namni dhufuu qaba. Jimmaa keessallee namni dhufuu qaba. Ol eeguu qabna jenne akkaataa saniin ol eegne bilbila bilbille liivii seenne. Liivii seennetiniin namoonni aleen keessa jirtan nu dhaqqabaa sa'a lamaaf walakkaa booda ni cufataa waajjirri poolisaa jedhaa turre. Tuulamni nu keessa seenee ture. Tuulamni maan nuun jedhe? Jarri dhufaa hin jirani. Sa'aatiin isin jalaa cufata. Deemaa dhaqaa waan kana qulqulleeffadhaa yaa Oromoo jedhe. Hayyee dhaqnee qulqulleeffannaa booda maqaa duuban nutti kennitanii jenneen. Maqaan duuban isinitti kennamu tokko hin jiru. Yaa Nuuraddiin keenna deemaa dhaqaa qulqulleeffadhaa jedhe. Deemee dhaqee qulqulleeffachuu keessa jalqaba gizee dhaqurraa viidiyoon waajjira poolisii. Sagaleen poolisoota an wajjin haasa'u. Okay, viidiyoon illee jiraatu baatu sagaleen ani poolisoota wajjin akkaataan ani poolisoota wajjin ittiin gaafadhe na bira jira. Bilbilee imoodhaan siifan kamaaliin jirti? Siifan kamaaliin dhageeffadhu waan poolisoonni naan jedhan jedhee hanga dhumatti dhageeffataa turte. Ishuu kaameraa jennaan kaameraa maaliif hin cufne naan jennaan soorii tasa tuqe jennaan achi isiin bilbila narraa cufte hanga dhumatti na waliin turte. Osoo namni dhugaadhaan tarkaanfataa deemu maal gochaa saayikoolojii namaa xuuxan isin kaliifo? Maaliif waan miidha namaatu kuwaasofne? Gaaffii gaariidha. Gaafattee miti hiikaa tokko keessatti si deebisa. Deebisa irraa barbaadu. Ammallee isinuma eegaa jirra. Nuuraddiin Baabaa sabboonaa jechaa dubbataa turre. Hanga isin dhuftaniitti namoota yoo reeffisan biyya sanii bahaa jiraatellee namoota imbaasii wajji dalaganiif kana qopheeffachaa jirra malee obboleessoo kabajaa isin hidhamne yookaan gurree isin nyaanne yookaan hojii nuti isin kennine irruudha jechuu barbaadne miti. Kanaaf bilbila kee barbaadaan ture. Bilbila sabboonaa barbaadaan ture. Namoota dhugaan akka isin bira jirtuufi isinirraa akka dhageenyuuf daqiiqaa hanga nuu kennitan san hanga sabboonaan daqiiqaa 15 nuun jeessan afachuu dadhabne malee namni dhugaa itti kennines namni dhugaa irraa baruu deemnus isinuma obboleessa yoo akka biraan nu fudhatanillee yoo isin hin balleessinillee nuuf kolcha. Tuulama waan takka hin gaafatin Nuuraddiiniin hin waxxarinaa. Nuuraddiin bakka dhugaa jira dhaggeeffadha. Dhugaadha. Mucayyoon itti dawwalanii wajjin haa dhaqtuu jennaan caaltuun as sagalee caaltu wajjin haasa'e isinii banaa dhaggeeffadha. Dhagaa ture. Caaltuudhaan akkana jedheenii jedhaa turte. An caaltu wajjin hin haasofne sagalee anaaf caaltuun wajjin haasofne mee sagalee kiyyaa miti haa jettu caaltuun. Namni kun maakii bayaa jama. Nuuraddiin. Nuuraddiin isaati. Meekoyyaa aniif Nuuraddiin waliin haasofnaa gara. Maayikii kabaddaati. Caaltu wajjin kan haasa'e isin erga. Mee wanni caaltuun an jedheefi warreef caaltuun isin hin jette ol bira qaba alaalaa yaa jama. Maaliif kiyyibna? Okay. Inni kunis gaariidha. Tuulama callisi rabbii jedhiiti. Tuulama dubbii ballee saartanii si waan hin beekun qabaan. Mubaarak. Waan namni sitti illee hunda naasa hin dhaggeeffadhu. Callisa. Nuuraddiinii rakkatee jira. Uummata miidiyaa irratti jara sana gidduutti poolisa gidduutti rakkatee jira. Anas sinitti ma waan Nuuraddiin keessa ture dhaggeeffadha. Nuuraddiin miira keessaa ba'e tiruu koo gaazan sii kaffalamee miti. Yeroo keetiif maallaqni sii kaffalamee miti. Akkuma Nuuraddiin rakkataa jirta. Kan poolisa ol seene Nuuraddiiniin qofa. Abbaan dhimmaa Abdii Boqqojjii jedhamu illee ol seenne quba qabaadha. Tokko. Sila abbaa dhimmaa ol seena miti. Mucattiin kun mana koo turte. Eenyutu ajjeese? Eessatti duute? Jedhee kan gaafachuu qabu. Abdii Boqqojjiiti. Inni ol hin seenne kan silaa poolisni hadha hudha isaa rarraastu Nuuraddiiniin ture.
Nuruddin sagalena dagesinan tish sagalesin daggefadu video banin jeden polisana agarsisin jeden mucan polisana agarsis hachuman polisni video na urabarta nan takkatu ratti gachuve mana polisata udagaye hangan dagayetti mal jeda polisni Nuruddinin namakase kasiddu e jeden Nuruddin e dute ti jeden e saddu te jennan mana madami ti jeden okay erga mana madami ti dute raganu kenna jeden ragasi kenno him barbachisu abba mana qabdi jeden polisni tole erga abba mana qabatte enyu abba mana si mucattinguna abba mana qabdu biya kanarra biya rada walani mati nuttimani me bilbilanu kenni me makanu kennan sukri trida jeden himu hindande nyu jeden kana jechun mucatti kana namni hajje sisises namni wan kana goda jirus maqad uffate na bamana tjede mucatti mobiya gashama jira kan jedamu raga war barrefamati raga sagaleti nu ergame jira maaf barbaachise romo doksani maati doksani biya gashun maaf barbaachise mali fida gafinki ya bakka kana mali fimmo kuno Nuruddin tun daga jiru bilbila madama kenni inkennu abo kenni ofifanda wala fani inkennu qoisi inkenna akkasitti azzabani turani Nuruddinin jarri abdi bokkoji yedansu sini gale abo isitti inkennu sifanetti inkennu kono ofikoti dawala hadagesu akuma polisa dages inkenninu erga bilbila madama hinkennine maaf madama tajjesan jette sobdani mana madama tidute jetten abo madam mucattina kasisi brattin dune mati nurakisajra jedani gafa chummen chikrallo Stefan polisi narabil bilbilatin bilbilli rawno yedeshi alenra ko tu yajiran an ajman ke segram sigale isan odina satur isan tu narabil bilbil kono whatsapp isen okay sanavi whatsapp iseni namni dugawa son tamme amara abrashida gasha ani Ugai sinima uma muchayo tana uga muchayo tana rabbi abasu tamelen wanni tamen sininje do wan Nuruddin sininje de yo adda dumma kabate akka ilmo romotinan ilalina salam aleikum wan abshir Nuruddin anas male marka dubai in kesa namaka dubbi kana arka kaba dubbi kana uga dubbi kana namni zene kulkulesana siral de mejira abdi boko jijira ali injira Abdurrahman jira ha namo sabbonan kese jira namni kun hundin senne nama undano so dayne nama sadisadi no lam silasimiti kan senu qabo abdi bokkoji kan abdi bokkoji ma galatti ila walu ma galatti duga kana baru yo barbadan psychology ke nantu kena please abdi ke sagoroda dubai namni tokko badi dalaga kawli ka ba me arab samu dibba tokko akka kazintane dugan nama ila dugan inkallatti male incittu e gadda saati jedametti dugai za isinimna rakkon tokkon jiru kalivo ya kalivo duga rifama yo siaska yamelle garu duga jirtu kulkulle kacho psychology kenan tokin Nuruddin saame katti dute jede mucattin saame katti dute ekka dubai katti yom dute saati me katti dute akamitte akka dute gutu izane ay manidiran sanunda odefanno ibsa java ibsa gariyo barbadan kallati dan bakkanam ni hundi olgayetti ana ifa izini goda odefanno kana fi monam ni tigava tomo ana full confidence okay me Nuruddin follow na de bisi si dubisan tur guya kana si me bilbil te sa na ta kana ma kalifo na fi da jade si kada ta tur kallatin wa kettu tula ma olsene lakira kon kabu de ma si noromo mi ti jade amare fi mo akana man wol konne nam nol kode irrat shira andalagu anille jolle ojin jolle len shira dalagani asa tur tanjechu akamin na man gumne kun me khaysa na bari su khaysa foro na gori khaysa na wallahi dugay sin injada yo wajet ta dabat dalala mubarak le dabat dulal do dumara ittisal fatta wanta yefjechu si van kuma kabdi bakka gay unda titti bilbila jira daga jirti sagale na Nuruddin mubarak Mubarak injerin Mubarak mana nur bane Nuruddin o man kabunni wa kunde bane ani asagar ani atiku ba kabdami
ani wotu wan anje dala yo ani ko bagaba kanafu malana seyan mubarak tsalfa ana ittisal fatasi ana ittisal fatasi injeda wan anje den ala wan wan asu nyamanu radi dugalle kana an sinijeru kana an ala njeru assalamu alaikum Nuruddin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulama me wata kana saina te o ma takka gucun dande su na man betu ana o jimbi kana ke sa jirta raga an qabdu o ma takka challe siti tajab wata kana sai raga ijinu godina kullu duga rabbi lubum chayata na fudate nulle fudatu danda an enu ma bille irranka yatu Wan polisoni nanjedan, wan namni wan acitti argine, akata itti demne, tak kalama nisini majra, ganama ise dem nurra, mana kenna bannetini naman werga, warra tulama werga, warra rargen werga, jimma werga, jeda turre, acirratti mal nunjede tulamni, amma mo mal jeda dirta ya jama, ganama nama bo. Ana tu yu daki, gandam filatina nama oromo dan nuti toko akiti, wan kana goda kan sinjed ana. Maja turtare amma mal jama turere. Chaltum bilbila narra kasu di dani, abdinis narra kasu di de. Bilbili nuradine esa jete narrat ma narratin bilbilin. Ivan jara khanati dwarti atal dabi kha. Okay.